Dhiifta moo dhiiftu? Olfani si Wal. Dhiifta moo dhiiftu? Way maamilli galakkisisa. Wallahi. Alla na ajjeese jaaran. Kootatti kootatti. Ni naa wallahi. Hin dhiifta moo dhiiftu? Jaartii miti dirqama fudhatanii Jaartii anu sii kana ni kaan. Ni miti. Garuu seetaan jaartii xiyaanis wallahi biyaadha mana qiyyaatiin. Maamilli. Deemus Taa'ee afaan Oromoo ni beekame. Deemus wallaaleetti miti. Maamma taate. Bona galakkisa. Laa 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 laa. Jechuun akkaan waan hin bar akkaan waan hin na fuudhu deemtaan. Maal ol daree? Ana fuudhuu Inni deeman. nama maratu ta'e. Wal daree. Sirraa hin deemu. Sabiraan dhaabbadhe jeeti kan hin haadha mana qiyyaatiin wal labeen. Abbiraa hin dhoorgani. Nan qabiin bu'aa Dubbii xiqqoo takka Abdalla irratti dalaguuf deemna. Biraanki sun Salaamtaa salaamtaa fixanii bara Finnaqa amma sassabii gaafannoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hundi keessanuu bakka jiraattan isiniin jechaa. Piraankii ajaa'ibaa hojjechuu deemna. Piraankii san maal akka taate maal turan. Abbaa yaada kunuuti. Doktor Fannisi. Doktor Fannis. Daawwattoota keenya Fannistuu jarjaru ilmaa ni jira. beekani. Jarjaru jira wanti godhuu deemnu Abdallaa. Isinis inninis Piraankii irra dalaguu deemna. Naa fi Fooziyaatu. Anaa fi Yusuf irra dalaguu deemna. yaada isin tuqu. Laa. Ni Ni tuqanna. beekama. Ni tuqanna. Biraanki sunillee. Ni himna. Xiqqoo irra cinaan. Anaa xiqqoo hima. Ayyee. Piraankiin sun maal akka taate ani immoo Abdallaan naaf hin taane duraanumaa beekaatiin jaa naaf yaani nin dogongoree sheeneetiin jiraa jeetiin Yusufiin nyaatee jaa. Kafide eenyu kasfide. Yusuftu na fide. Ee anis lafaa jira silaati fuutee waan fuudhaa agarte. Anillee bakka tanatti maal jedhaan? Fuutee waan Ani fuudhaa agarte. duraayyuu seenaa jira. Yusufitti hin deebi'an. Lafa anillee jaartiin qabu ni beekta. Lameen Kanaas hundidha. Yusuftu naatee Yusufitti hin deebi'anii sheene jeetiin irra dalagu deemte. waan inni jedhu immoo kama wajjin laallu ta'a. Ati maal goota? Ati fuutee waan fuudhaa tuu garte Abdallaa si jalaa baatullee qooda kee hin dhabdu. Waa hedduu garte. Nuti immoo Jadiida. lafa jirra. Amma Jadiida. soddomnu lakkaa'e. Sheeneeti jira Taariikni Abdallaa nurraa fagoo deeme. dhaqnee fagoo teenyee wal jalaa waliin shawwannu ijootee dura taa'ee haa walii galluu jettaanati. Si mara taa'ee Garaa sitti uwwisuu immoo qabna. jechaadhaaf sitti dhufe. Garaa uwwisuu qabna. Yoo akkam garaa roobee zabaaduma 500. Abbaa of keessatti hafin caalu yoo fedhe har'a takka dhira kongo. Akkasii jechuudha. Nu faana tura Abdallaa maal akka nuun jiru ilaalla. Isin ittiin dhedheeressu nuti hanga Abdallaan dhufti nagaatti kaameraa keenya soon qolannee hoggaa inni dhufe walitti dhufna. Abdee shawuu baanu. Woo. Nuti daawwattoota keenya kaameraa asittiin dho'isee fageessee bakka inni hin agarretti. Ana fedhammoo sadii ni hojjaa naan. Bani deema nama. Een. Daraja irraa hin gallaalee isaa ta'e. Een. Isumaan ijaarsa ta'e. Seena matu seena. Maali? Nagaa miti. Jimaa finne Jimaa. waan nu akkana Akkana. Nama ta'e. kabajataa bara. Aangoo kabajachuu Yeroo waa hunda osoo beektu maa akkana godhate. Gara lafaa ta'in. Maal kabajachuun qaban? Naguma lafaa. Wallaahi. Nagaa lafaa. Akkam isin? Maali koo wayii abbaan kee wayii abbaa keetitu naa kan nu deema seete? Maal? Hala fooyi. Fooziyaa. Abbaa kiyya dhala gurguratu jenni. Fooziyaa. Fooziyaan asii filan jira. Naan gara dheekkamtuu deemseeti? Laa. Laa mana geebadha. Akkumaan isinitti maami. Sasseen qophii kun hin jiru. Dhugaa itti himaa haa waa waan jechuu jirta. Barittiin hima dhugaa Allaa namni yoo ija xiyya dura taa'ee waan natti himeen nama jaam malee humna duuba haasofnee Namni ni beeku. duraan ofirraan taa'e amma gad taa'e maal jette? Akkan ji'anaa sitti mala Maaliif beekta Mahammad? Maaliif Wayi beekta? dhaggeeffadhu. Naaf dhaggeeffadhu. Moo anaas sii fide moo ana fuudhuu deemta. Mahammad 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 dhageetta maaliif beekta? Naaf Abdallaan kun Mi'a kabajaa bitu walirraa sa'a bitu. Naaf Abdallaan kun kabajaa walirraa qabna. Ammallee nama amata dheeraa hojii ture. Yoo fuula itti guuree waan kana itti hime waan biraa na fakkeessa. Kolfaatumaan jaalala rabbi fide malee namaa miti. Itti himachuu Amma sireen barbaada. fuute malee hin taatu waan jiru san sammuu teenyatti himuu qabna. Ee wallahi. Akkas beekta Abdalla. Akkam jechuu kana? Amma wanti mana keetitti si eegu jirruufis xiqqoo beekta ati waattu jira. Maaltu jira? Isaan namni deeme anas. Mee Fooziyaa. Ati foon latti latti hin jinga ati maal taate? Fooziyaatu maal naan jedha beekta? Abdallaan Abdallaan dhara fedha dubarra. lafarra na harkisu jira. Naan taane jettee xiqqoo durallee waan naan tuyxee jirti. Abdullaan naan taa'ee lafarra harkisu jira. Akkam godhuu barbaada? Ee. Ni obse. Yoomin luka Aboo, lafarra sin harkifne manuma kee taa'u jirti isin. Waan haasa'u. Aboo namarraa Abboo anuma waa sitti himuufi bara. Bari sin lafarra harkisu Awwa jira. dubbii har'aa tana achi dubbiin biraa hin hafne namarraa baasaa obboleessoo. Awwala waan inni hin haasa'u dhageeffadhu. Fixachiisi. Achi booda atillee yaada qabdu. Ni haasofti. Amma wanta isin jechuuf jiru Fooziyaatu hayyee Fooziyaatu maal jedhe? Abdallaan miskiina akkana akkana jedheeni duraan si bira fide jechuudha. Isiin immoo nama akka ati jettuu sanillee miti. Abdallaan nama akkasii sanii miti. Nama akka ati yaadduu sanii miti. Nama akkanaati jettee natti haaso'innaan kalaas achumaa naaf isiilleen xiqqoo waan jaalala jedhamu tokko ni beekte mere. San eegaluuf deemaa Waan adda ammallee nama. Adda na dura nama na dura waa hedduu arge. Lala, Yusuf, Yusuf, Abdallah, Sa'ifa- dubbii isaanii babal'isee Qoosaa- natti hima. Akkanatti manitti, akkanatti manitti. Maamad, suuta dubbadhu mee tokko tokko irraa dubbannu. Yaani osoo na godhu hin ta'in qoosu jira moo yaani. Saboo suuta dubbadhe hin dhageessu. Abboo amma walii gala Abdalla. Anaa himaa Naa fidee fi dhaabbata. Inni Fooziyaan galuufinsa. yaa Anaa adii walii naa. galle jirra. Sheenaween. Maal isheen nuti? Sheenaween hin jiru. Duraan maa si dhufu guyyaa. Mee haftee dhiiseeti. Bishaan na fidee. La amma abbaan fi naasoo jedhan. Abbaan muree fi koo. Ayyee. Amma kinaan jedhan natti himanii jiran. Jechuun akka reefu natti himan sanitti sitti muuttuu hin jiran yoo kijibaa na godhuudha deeman. Ayyee. Amma naan jedhan isiinis maal jette? An Abdallah lafarra na harkisa hangaan isa jaaladhee yoo isheenee jette. Inni maal jedhe Yusuf? Anuu boo fuudhee waan fuudhaan garree inni fuudhee waan fuudhaatu beeka. Anuu jala akkasatti achi siquu jee duraan naaf fidee fi hin dho'isu. Kalaas kee jedhe. Obsi hin fixanne obsi. Inni bara Ay, na namni dhaggeeffadha haasa'u hatta obsi. daawwattoonni Naafaan jirti. daawwattoonni waan Abdalla Naafaan kanarra jirti. Achi siqii jettanii achi siqaa kalaas. Naafaan jirti hin fixanne jechi kiyya. Akka Dubbii dubbii fixatteeti, dhiiratti siqii akka achi dubbii siqii dhiiratti malee tokko qaamaanii irra miti. Siquu miti qaamaan biyya feete jiraadhu. Ayyee. Namni dhaggeeffadha si. Sijamar dubbii irraa baasi. Haa fixadhu. Fagaadhu sammuu tarree fagaadhu. Fagoo teenyee waliin somnu. Ati Anis sabaa libra maal duratti si godhasa siin dhawan zaadana. Maal Abdallah narraa baasi. Abdallah narraa baasi. Ayyee su jira. Nu biratti noo itu narraa baasi. Isin la dirratti hin jira ayyee hojii. Waa waan egaa irraa qaba yoo akkas taate bara. Ee narraa baasi. Ayyee. Egaa irraa hin qabdu bara. Fagoo Ni teenyee. deemtu haree. Obsi gaa. Yaada dhaabaasinis. Fagoo teenyee waliin somnu. Nuti fuuneetu waan fuudhaan agarre. Eenyu Anis waan lafaan jira. dhagaye. Anamaa fide dhugaa duraan obbolummaa fi fideefi. Anis tajaajila baanan somna keessa dhuftee anis ilma namaati. Jaalala tana tana rabbii harkaa qaba ilmi namaa harkaan qabu. Ani jaaladhe eegam ijoolleen isheeneette isa tartu nan tartuu. Eenyu Abdallah. Isheen natti hime. Yusuf Hoggaa ijji. amma dhufanii sitti himan. Hir'isanii sitti himan obboleessoo akkana biratti haasanitti ni haasanii haasaa akkana. Kabajaa walii Kijibaa nama godhinaa wallaahi. Anaa Jechuun himaa fidee Abdallaan walii qabnaa. Woo Abdallaan anuma kana kijibaasa. Yusuf. La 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 nama akkanaaf Abdallaan waliin mufannus hin fedhin. Akkuma reefu natti himtu sanitti himan yoo Ni ni hawwatan. baati dhaggeeffadhu ree isintu bara abbaan fi ni Isitti muusaan boo jette. isitti machi fiidaa bitaa akka kaasu Abbaan fi ni muusaan jette malee ni maal isa lekkire. Himi, ayyee, himi, maal jetti? Duraanis isaan na fideen. Akkasuma miti. Yusuf si fide. Isaan na fide. Ayyee. Gin ati lafarra na harkisuu jirta. Sheenaweetiin jira naaf inni ol qabannee jira nurraa fi. Ayyee akka isaan hangaa mana qiyyaana irraa baaqaare. Ta'uu miti gaa waan kana dura hayyamuu dha. Sitti himuu jirra malee kan Aara tokko Hin malee. barbaadu. Waan kana Aara tokko malee. dhaggeeffadhu kootu kootu. Amma afaan Oromoo ni beektamu. Dhageetta Abdalla. Gaarii takka manatti Mee bareechise barnu jirra miti. si fi fakkaata kee gaafanneeti malee mana keetitti wal fuudhuun hin mana ni qabna. Ni beekta. Nu kasi gaafachuu jirru duraan kabajaa walii qabna manaaf si. An deemus wallaaleetii miti. Garuu seetaan jaartii xiyyaanis walla beekaa mana qiyyaatiin. Maamad. Deemus Maamad afaan Oromoo ni beektamu. Deemus wallaaleetii miti. Maamad. Goona gallakisa. La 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 la. Jechuun akkaan waan hin bar akkaan waan hin na fuudhuu deemtaan. Maal ol taree? Ana fuudhuu Inni deeman. nama maratu ta'e. Booda If kabaji. Yusuf gataa dabadhu. Sirraa hin deemu. Isa biraan dhaabbadhe jeeti kan hin haadha mana qiyyaatiin wal dhabeen. Yusuf dubbii daran dusii kaasu jira. Abiraan itti dhoorgaani. Maamad dubbii daran dusii kaasu jira. Nan qabiin bu'aa Dubbii daran dusii kaasu jira. Duraan naas hin jittu haasee boo. La osoo sin ta'e. Naas hin jittu haasee Abdallaa. La Yusuf fooyyee wal Ati fudhate isaan maal Abdallah nu jettaan fure. si gattaa hime? Isaan haas ani hin dubbadhu. Gattaa'e baasi. La gadi hin ta'u. Garuu maal jee seeraan akka walii amanu dubbii nagaatiin afaan Oromootiin osoo haaree tokko hin jirre obbolummaan teenya tutuudhaan sun akkan dabaree afaan isaatiin jee Ayyee akkasii baay'ee khay khay Yusuf khay khay khalas khay deema dileen khay. Aaraan maletti aaraan maletti wal gaggeessinaa Eewa. Maal haasa'u? Aariin hin jirtu bara. Yusuf Yoo kabajaa Maal olame? yoo kabajaa narraa qabaatte fuulduranitti na kabajjeen. Yusuf afaan Oromoo Maamad dhaabba afaan Oromoo ni beektamu. Antaat fooyyee. Nin deeman gattaa'e ijoollee bira. Eenyu deem gaa. Irraa baasi yoo walii galta walii galaa an keessa nan dhagin. Afaan Oromoo Jechuun narraa itti himi hin dubbadhe malee dura na kaasaniif malee kana tokkotti. Ifdurus haachum duwaan. Bitannee seenyi, bitameen seenyi, dhugaa sitti miti jira. Miyyoo sin dhahin nu biratti. Natti hin jira jee. Miyyoo dhahina wallaahi. Mucattii irraa leksi kootu gara na taa'i. Naannoo isaatu hin taane. Bakka feete haa teessu yoo feete as kun gidaara kanarra ol beedaa. Afaan Oromoo. Taa'ii duraan ogummaa Yaa si galte. biraan ta'a. Amala gadi bakka Hin taa'in ayyee. Amala gadi bakka qaxxaa miti qaxxaa ji. Kottaa eti taa'i. Saboo dirratti lolii qaba amma maal taasisa? Dalaruu deema oo mana keetiin jiraa malee nama hidhee si kaa'u. Idana kaa'uuti wanta kana godhu. Kalaas ayyee isa lamaanitti Abdallaan lafa harkisa alaaf Yusuf Yusuf inni lafa jira jee kai baase yee mammaamti mara. Kai. Abbaa baraa ni Waan. Kai baase. Anis naaf fide yoo. Kai Yusuf kabjaan nu Naaf bira. fide ambar. Kabajaa jiraame. Kabajaa firaasha na jala baasuu dhabde. Mammaamti afaan Oromoo ni beekta. Baay'ee ayyaani kalaas karaa. Kabajaa akkana na kabajaa firaasha na jala harkiftee. Firaasha na jala harkiftee na kabajaa. Saboo isin nama laachuu jedhamu akkana godhu beekta. An deemu si bolla buleessu. Namoota numa yaada barsiisee yaada malee. Nama jechuun walitti Bara madaalii. Abdallaan. Waan gaafa eegattee waan hin jejjenne. Ansi gaafadhe malee bara Abdallaa mana keetitti Jireenya fuudhuu na mana duwwata. jiraachuu Maa firaashii kee kanarra fuudhudha. Asirratti mutayyaa kaanuma irra deema kalaas. Asirra fuudhuu na dubara. Hojii asii Obbolummaan ta'e akka hin banne. Sansiin Obbolummaan ta'e ta duraanii sun akka hin banneedha. Ayyee, Fooziyaa- Kabajaaf sitti dhufe malaan. Fooziyaa yoo taate fudhee callisee deemee nikaa hidhachuu ni danda'a. Kai kalaas. Moo Akka obbolummaa keessan allaala. Qaadinuu nikaa na hidhadhu jette. Sanirratti illee lafarra harkifte mucayyoo tan. Maamma. Larri hin taa'ini. Yusuf karaa dheeraa laasuun haasoo dheeraa. Ani immoo amma laala Abdallaa amma deemee qaadinuu Osoo nikaa bishaan hidhadha. nuyi hin dhufne osoo obbolummaan teenya hin banne nagayaan akka wal gaggeessinu waliin mufannaan takka osoo hin dhufne isaa jee. Boo afaan Oromoo. Kana jechuun jira ammaas namarraa fudhatu fudhadhu yookaan ammoo akkanatti hin fedhu wal dhabuun haa wayya waan jiru dubbii adii kan dhiyeessi lafa keessa lafa kaa'i. Boo afaan Oromoo ni beektaame. Fooziyaan ni nyaadha. Waan lafa na harkisee jira. Jaa isin ni jaala jaalachuun din. Yoo isin amma dhuftee fakkeenyaaf ati lafa na harkifte jette dantaasiiti dhalaan isii malee hin dhabamne haa deemtu. Jechuun jirti kaan. Haa deemtu kalaas. Hayni yaana ni yaana. Arama bara ana Ayyee kaa. isiin bari Dhiisee Yusuf ayyee egaa ati fuudhu egaa Abdallaan harkisee lafa na harkisee ati lafa jirta ati na fuudhu isin jette kai kalaas. Wanti nu marare isiin ba'uudhaa miti. Isin- Saayibummaan batu nu marare. Sani. Saahiba bileesi naaf Yusuf saahiba isiin yoo Abdallaan lafa na harkisee nama dafee mana kana godhatu barbaadeette isii Yusuf dhiisee haa fuudhu kalaas. Eegni lafa jira ati na fuudhu jette. Duraanuu ni dogongore. Aaraan. Gosa bira fuudhu. Bari amma ana amma dirqii naarsanii bira haala keessa nagalchu nagalchu jirtani. Waan beekuu qabdu Yusuf obboleessa saahibaas. Waan feelle yoo ta'e fooziyaa yoo inni Bakka sana sirraa godhe obboleessaas saayiballee. Bari kana anu kana beeynaan isa bira dhufee nama. Irraa hin baasa. Nama obseetiif fixadhu. deebi'ee anis lafaan jira. Kanaa wal dhageenyu kanumatti. Ayyee Kana waliif galla. Dhaabuka narraa fuudhu dubbina Ayyee ayyee. jechuun ani lafaan jira. Kalaas ati mucaan haa godhachuutti jirtu isiin naan jeewu fooziyaa Yusuf hin jee bara. Ee jette. Ee kalaas Abdallaan lafa harkisu jirta ati lafa jirta. Abdallaan dafee ni kaana godhatu ni kaana godhadhu Yusuf hin jee jirti mire. Dur Yuusufis asirra bu'aan jee qaba. Ayyee. Jecha isii qofaa miti kas keessa bu'u. Maal jee? Hundi si keessa bu'u qaba. Yusuf maal jee? Anis isa dabartu nan dabartu dhugaadha nuti fuunee waan fuudhaan garre inni waan fuudhaatu arge ilmoo nurraa ta'e ilmoo qaba alhamdulillahi. Immoo osoo aarri tokko hin dhufne nuti lafa jirra waan fuudhaatu hin garre osoo hin fuudhin kun amanni soddomnu ga'ee jira. Nan dabartu isa dabartu. Durbara Kanarratti yoo- osoo Abdallaan natti hin mufanne itti himna jee. Atis dhiira jechuun si dura ta'ee gataa osoo hin malee akka inni baanuu si duubaan neekaa godhachuu hin wallaallee jee si dhaamu jira. Yusuf Haaraan manatti marii yoo Kana mara ani maal beeka? Haasee walii gala. Haasaa guddaa haasoo miti. Dubbii dubbii fixaa. Dubbii dhugaa takarra namni walii gala. Hayyee fixattee Dhiirti dubbii fixi. Filattee mi? Dhaabi haa kanaaf sulee akkam nama miidiyaa raadiyoo dhaakaa itti dhaqanii itti biranitti nuti ijaaruun ni taati. Waan Nyaatumaan nyaate dhagaa reediyoon nyaate. nyaata nyaatee amma waan takkaan siif. Yusuf akkamitti sidhaan fooziyaa dhiiseewu akkamitti yoo nan sin fedhu deebi'ee oofeewu akkamitti deebi'ee intala nan jaaladhu akkamitti deebi'ee ni fuudha jetti qalbisanii. Gaafiidha. Inninis si dura beekamoo siitu si dura beeka? Adda lamaan beeka. Laa anaa dura beekama. Namni kun bari saahiba jechuun qabee miti malee obboleessu ifii dhalaa jibbeetii miti heeruun Laa jabaa. Maamad itti dhaquun naaf jechuu jedhin deem itti dhaqee jeen na anaa dura beeka. Sanirratti wal hin dinu. Saniifuu dhaqee fidee waan jirullee wajjin haasoyte wajji haasoon dhugaadha akkana akkana waan akkanaati jiraa jee itti hime. Sana ammoo fidee yoo Abdallaan akkana akkana jee bakka dalagaa irraa fidee yeroo hedduullee maali waliin waliin jala lafaa ture naaf inni. Saniifuu Abbaa waa Abdallaa akkana kun kitaabuma dheeressaa. Aboo kitaaba dheeressinaan Yusuf naaf jidduu kabajaa jiraati. Dhiisa moon dhiisuudhaa bara amma wanni sirraa barbaadu. Maali an maali gaafii an gaafa Ati dhiiftee ni dhiisuu qaba. Bare laayi ma sirraa Hin dhiisu harka qabattee deemtee ati gallakisi Yusuf. Boos Abdallah fannis boo. Gattaay. Bonoo meeqa na dhiisaa kaawwe? Gattaay. Fannis. Dhiifta. Fooyyaan fudhattee deemtuu qaba. Dhiifta. Dhiifta Maal? moon Us. Dhiifta moon dhiifta. Ol fannis yoo. Wal. Dhiifta moon dhiifta. Way maammanni gallakisi. Wallahi. Alla naan jeesa yaaran. Qotat qotat. Ni naa wallahi. Hin dhiifta moon dhiifta. Jaartumni dirqama fudhatanii Jaartii anu sii kana ni kaan. Jaartii si kenna. Yusuf Deemi. Boobdallaa. Muhammad. Afaan kana keessa. Muhammad gaddaa jiru kan lagine. Muhammad ilaali. Amma booda isii tana harkaan qabannaa. Yusuf gallaqe. Yusuf gallaqe. Deemee Eessa deemta? Jibbitee miti Abdallaa. Laa boo fooziyaan hin jira dabata. Jibbeen jibbee. Wallahi. Nikaa irraa qabda harkaan gadhiisi. Xiyyaa fayyaa qaba. Yusuf maal Nikaa irraa qabda harkaan gadhiisi. Nikaa irraa qabda harkaan Kota. Jira mana kee namni keessa irraa buusa. Wallaahi. Muhammad. Muhammad dabar dhugatee jira. Gaddaa Muhammad. Abdallaa. Biraanki biraanki Abdallaa. Gaddaa jira. Biraankiidha. Biraanki. Biraanki. Biraankiidha. Biraankiidha. Biraanki. Biraankiidha. Biraanki kaameraadha. Kun Abdallaa. Abdallaa Abdallaa loo bakka itti. Abdallaa Biraankiidha. Biraanki. Abdallaa. Alla. Biraanki yeroo hundaa inni kaameraa dhoytu. Daawwattoota keenya kunoo tasgabbeessinee amma giddii gattaa'ee tumee nu fide gattaa'ee qalleeni. Kaameraa itti qabi yeroo hunda ati kaameraa gidaara mana keessatti dhokeeffattee yeroo hunda biraan Akkoo kattaa'i. Kaameraa maal ta'e? Amma dhiifama godhi. Amma dhiifama godhi. Wallaahi biraan. Maali godhi? Abdallaa. Akkuma Teessuma. Amma isii beektan kootu bira tarii tariif deemti. Ayya deem bira taa'i amma. Nara dhaabbatan hin Kai. Maama. Mee maal goota ayyee? Biraankii maamma kenna kun ol sigi sigi ol ol sigi na yeroo hunda laal. Dafi dhiifama godhi yaa ittiin deebiin. Dhiifama hin godhu hin godhu hin godhu hin godhu. Abdallaa. Wallaahi hin godhu dhiifama akkana gootanii nama disiisu laa na laalaame molaaxaa maluu xiyya keessa laa hukkaan na keessa Yaada ati isin kan illee deemnurraa isillee barbaadu yaadtee tokko kan ta'e jette san aara saniin qabaasanii fi yaada kana fidee sirraa qabaladhe. Jaartiin ta'e dhuguma Osoo irraa qabaladhe. jaartiin jaartiin isaa dhiiga dhuguma liinaarra lolutti hin jirtu. Dhugumaa lolli jirtu dhugaan jaartii teessa. Dhugaan jaartiin ta'e liinaarra lolutti jirti Mahammad. Maal irraa beekti? La mana mana Abdallaan dhaqni daawwattoota keenya qabadha. Mana Abdallaan. Amma ati. Abdallaan Yusuf dhaqee jaartii Mahammadii waan jechuudha ati viidiyoon laalle. Allaala jira. Laalteemi. Awwala dhiifama godhiite achi booda kalaas. Hin godhu dhiifama dhiifama hin godhan asirratti maama san na keessa bahu jira. Wallaahi isa hunu tanuma jaartiin isaa jiru san naffitu jira daawwattoota keenya. Fooziyaan fuuni fooziyaa mana sanii dhaqee naatu oofaa yoo manni Yusuf fi Mahamad oofu. Waliin qabee daddarbette. Isiin olii laan ibsatte moo Waliin Yoo isin waa balleessite waan isin waliin qixxaaruu qabna. Mahamad Abdallah fi Fooziyaa hunda ganaadhaan. Atillee jaartii ta'e irraa qabadhu. Jaartii tanarraa jaartii tanarraa qabadhu. Anammoo Qabadhu miti biraa hin jiru Yusuf. Anammoo dhiifama siin Qabadhu godha. nurraa. Dhiifama siin godha uumaan siin. Dhiifama. Hin godhu. Laa dhiifama. hin Qotaa. godhu. Laa Nuu jaartii illee jecha- jecha hin godhu. Anaaf Hin ni goota. godhu. Anaaf ni goota. Hin godhu. Abdallaa gattaa'e. Anaaw. Hin godhu. Akkam. Nam takka illee. Kana wajji jiraachuu adda. Amma. Akkanaanuu komantiidha. Abdallaa. Fusfus Taati jettaa yaada isin kan illee isin irra jechuudha. sirraa qabale. Eega yaada teessatti. Harka deeffate Garuu malee. garuu Yusuf harka darbuu hin danda'u. Silaa Mahamad taate harkumaan darbu. Maaliif hattuu yeroo dheeraadha akka malee. Ana harka darbita. Naati sin darbu. Waan taateef sin darbu dhiifama isaan lamaan jechaan godhu. Ati ammoo yaa gurraacha. Harka gabbuus ree. Harka maaliin gabbuusa gurraattii Biraa kennu mataa maal Yalla. godhatee ofii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jiraadha.